kun qophii keenya dubbii jabduuti. Qophii keenya dubbii jabduutiin immoo har'a dhimma addunyaa raasaa jiru akkasumas biyya keenya keessattis amma qormaata tahaa jiru dhimma dhibee vaayirasii kooroonaa irratti turtii kan taasifnu hanga qophii keenya xumuratti waliin akka turtan kabajaan isin gaafannaa. Qophicha waliin Anwar Jamaali. Keessummaa affeeradheen jira. Keessummaan dubbii jabduu irraa Dr. Darajjee Dhugumaati. Dr. Darajjee Dhugumaa ministeera fayyaatti ministeera deetaadha. Isaa waliin turtii taasifnaa gara qophii dubbii jabduutti baga nagaan dhuftan Dr. Baga nagaan dhuftan. Ayyeegaa tibba kana wanni addunyaa mata dhukkubbiitti ta'e waa'ee fayyaatti wal qabatee dhimma vaayirasii kooroonaa kana. Vaayirasiin kun addunyaa hunda wal gahee jira jechuun ni danda'ama. Sadarkaa amma jirutti Antaartikaan alatti. Mee walumaa galatti erga biyya keenyatti mul'ate haalli waliigalaa inni irra jiru maal fakkaata amma? Tole galatoomaa eegasinis stuudiyoo OBN'tti affeertanii gama ministeera fayyaatiin akkasumas caasaa fayyaatiin akka waliigalaatti dhibee koronaa irratti hojii hojjetamaa jiruu fi waan uummataaf darbaa jiru akka carraa kan arganuuf waan gootaniif irra deebiin galateeffadha. OBN yeroo hundayyuu keessumattuu dhibee koronaa kan wajjin wal qabatee hojii gurguddaa hojjetaate kan jiru sanas baay'ee galateeffanna. Egaa weerarri dhibee koronaa kun ji'ootan darban kana keessatti addunyaa kana raasaa jira. Rakkoon dhibee koronaa kana wajjin wal qabatee jiru rakkoo fayyaa duwwaa miti, rakkoo siyaasaati, rakkoo dinagdee, rakkoo hawaasummaa waliigalaa ta'ee jira. Bara 2008tti financial crisis jedhanii biyyoonni guddatan kan kaasanii asitti dhibeen guddaan addunyaa kana jeequ dhibee koronaa kana akka ta'e beekamee jira jechuudha. Ikoonomiin biyya tokko tokkos duubatti deebisee jira. Biyyi Chaayinaa yeroo ammaa kana rakkoo keessa galaa akka jirtu karaa adda addaa gama ikoonomiitiin arguun danda'ama jechuudha. Dhibeen koronaa kunis jalqaba biyya Chaayinaatti erga ka'eetii booda yeroo ammaa kana addunyaa keenya parsantaa 85 biyyoota hunda waliin ga'e jechuu danda'ama. Itoophiyaa keessatti haga ammaatti keeziin poozitiif ta'ee mirkanaa'e konfirmii keessa jennu nama 11. Namoonni shakkamanii dhibee kana qabuu danda'amu jedhamee shakkamanii nama 400 ol kan shakkamanii ni jiru. Isaan kunis bakka adda addaatti gorsi adda addaa taasifamee fi qaamni isaaniis ilaalame warri hin qabne gara mana isaaniitti kan deebi'an ni jiru. Garuu immoo nama 11 irratti argamee jira. Namoota 11 kana keessaatti namni 4 lammii Itoophiyaa yoo ta'u baay'een isaanii lammiiwwan biyya alaati. Keeziiwwan baay'eenis alaatti kan isaan dhufani. Kanatu jira. Erga sanarra dhaabbachuudhaan akka waliigalaatti hojiiwwan hedduun akka naannoottis akka biyyaattis wanti jalqabee baay'een ni jira. Keeziin kun yeroo ammaa kana naannoo Finfinneetti ala bahee hin argamne hundi isaanii naannoo Finfinnee keessa kan jiru. Haa ta'u naannoleen dhiyoo jiran akka naannoo Oromiyaa saaxilama guddaa akka ta'anii ilaalleeti kan jiru. Hojiiwwan babal'aan yeroo ammaa kana eegalamanii jiru suma jedhu kaasuuf. Wanni akka komiitii ka'u keessatti amma tarkaanfileen gidduu kana fudhataman ni jiru akka koreelleen dhaabbatee akka sadarkaa ministeerotaatti tarkaanfii garaagaraa fudhataati kan jiru. Garuu iyyamaa yeroo Chaayinaatti mul'ate irraa ture jalqabee wanni iyyamaa ture hawaasni kaasaa ture balallii xiyyaara wal qabatee wanni ka'aa ture komii bal'aa jira. Ammas yoo laallu wanni sun dhugaa ta'u namoonni baay'een alaakaa dhufani impoorti ta'aati kan jiru dhibeen kun. Tarkaanfiin kun yeroodhaan fudhatame jettanii amantu isin? Qophiin gama mootummaatiin taasifamaa ture jalqabarra gahaadha jennee nutis hin fudhannu. Sadarkaa kanattis baay'ee yaadamaa hin turre. Keeziiwwan turanis baay'ee bal'ataan ture gara Afrikaa kanatti waan ta'eef sadarkaa sanatti sochiiwwan ta'an akkamitti ilaalamu jennee kan yaadaa turre. Gama biraatiin immoo biyyi keenya biyya hiyyeetti waan taateef dhibee koronaa kan haguma irratti xiyyeeffannu dhibeen dinagdees immoo deebee nama hedduu fixuu hin danda'a. Yeroo ammaa kana dhibee koronaa kana caalaa gama fayyaatiinis haa ta'u gama biraatiin hawaasni rakkoo biraatiin illee miidhamuu hin danda'a jechuudha. Kanaaf akka biyyoota biraatti waan hunda halkan tokkotti fudhachuun ulfaataa ta'uu hin danda'ama kan jedhamu ilaalamaa ture jechuudha. Yoo meeqa ta'e kan nuti murteewwan adda addaatti galuu qabnu kan jedhu kana ilaalamaa ture jira. Egaa xiqqoos haa bubbulus malee murteewwan amma fudhatamanii kun ni jiru. Xiqqoo ishee bubbulanii jiru. Xiqqootu kana dura ta'e irratti gaariidha jenneeti kan nuti amannu. Egaa sanas ta'eeyyuu immoo erguma labsamanii immoo hagam hojiirra oolaa jiru kan jedhu sinis rakkoo guddaa kan of danda'edha jechuudha. Uummanni keenya miidiyaa wajjin wal qabatee rakkoo baay'eetu jira. Sadarkaa sanatti sirriitti dhaga'uu dadhabuu, fudhachuu dadhabuu, hojiirra oolchuu dadhabuun kunis hin jiraata. Haa bubbulus malee murteewwan amma fudhatamaa jiran guru murtee boonsaa fi dhibeen kun akka hin babal'anne amma taasisuu kan jedhu kana amantaa qabna jechuudha. Humni jiru hoo maal fakkaata? Amma kanaan wal qabatee qorannaan geggeeffamee namoota alaa dhufan gara xiyyaaratiin akkasitti dabarfamaati kan ture. Amma namoonni wanni shakkaa jiran maali? Humnummaan jiru achitti adda baasanii sirriitti akka uummatatti hin makamne jarri sun dhibee kana namoonni achi keessa darbanii
yeroo ta'e booda kan dhufaa jira waan ta'eef kana shakkullee jira. Sadarkaa kanatti humni jiru maal fakkaatame amma dhibee kana adda baasuudhaaf biyya keessa? Eeyyeen egaa akkaataa nuti itti hojjetaa jirru inni dura taaks foorsiin guddaan naannoleen hundumtuu koree gurguddaa taaks foorsii kan pireezidaantiin naannoo gaggeessu nu qabu kun hundi isaa aktiveetir ta'e yeroo ammaa kana hojii keessa galaniiti kan isaan jirani koreen kun immoo koree xixiqqaa adda addaa hin qaba. Akka biyyaattis immoo sadarkaa federaalaatti ministeeriyaal miitiin kan jedhamu muummichi PM'n kan gaggeessu ministeeronni gurguddaan kan keessa jiran gahee gurguddaa akka qaban isaanis torbanitti guyyaa lama wal ga'aati kan jirani. Ministeerri fayyaa immoo dhaabbata instituutii qorannoo biyyoolessaa wajjin ta'uudhaan hojii kanaaf namoota hedduu nama 200 ol ta'utu kallattiitiin hojii kana irratti yeroo ammaa kana bobbee guyyaa guyyaatiin dhibeen kun eessa deemaa jira akka addunyaatti maalirra jirra akka Afrikaatti akka Itoophiyaatti maalirra jirra wanti haalli mijataan Itoophiyaan dhibeen kun akka babal'atuuf qabdu maali wanti nuti akka carraatti qabnu maali dhibeen kun yoo dhufe maaltu nurra ga'a akka jedhu waan bal'aan hojjetamaa jira seenaariyoo adda addaa fudhannee maali amma akka Xaaliyaanii ta'uu dandeenya moo akka Kooriyaa ta'uu dandeenya akka Taayilaandii ta'uu dandeenya moo kan ammaa irratti dhaabna kan jedhu kana seenaaroon adda addaa fudhatamee baajennee fi hojiiwwan hojjetaman hundumtuu guyyaa guyyaatiin hordofamaati kan jiranii kan boolii hojii wal qabatee kan jiru egaa inni guddaan namni guyyaatti hedduutu dhufa nama 3,400 oltu dhufa halkan kan dhufu jira guyyaa kan dhufu jira isaan kana sirriitti sakatta'uudhaaf gara jalqabaatti rakkoo guddaa ture namni hedduun hin dhufa filaayitiin baay'een hin dhaabbanne ture oolmaa biyya hundarraatti dhufaati kan ture kanaaf al takkaatti yeroo dhufu namoonni naannoo turan muraasa turanii halkan faa ciisuun dagachuun kun ture jira dhiyeenya kana garuu erga dhibeen kun babal'ate baay'ee siiriyees goone humna si daballee tempireecharii qabatanii akka isaan ilaalan akka isaan nama gaafatan paaspoortii isaanii akka isaan ilaalanii keessumattuu biyyoota dhibeen kun babal'ate irraa namoota dhufan bifa addaatiin akka isaan qoratanii fi namni mallattoo qabu achumatti akka qabamu kan nu taasifne jechuudha. Haala kanaatiin amma namni 3 namni mallattoo kana qabu achumatti kan qabame gara hospitaalaatti dhaqatamee irratti argame jechuudha. Erga achiitii ba'anii immoo keessumaa amma gidduu kanas kan labsame kwaaraantiin bakka namoonni turani hoteelota gurguddaa 5 qopheessinee jirra. Skylaayitiin hin jira, Giyoon hoteelli hin jira, akkasumas hoteelota biraas kan gatiin isaanii fooyyee qabu qopheessinee jirra. Namni hundumtuu guyyaa 14 achi keessa tura jechuudha. Nyaannis achumatti qophaa'aa fi gadiin ba'u guyyaa 14 kana keessa immoo achumatti dhiisoo osoo hin taane irra deemnee ogeessonni fayyaa ni gaafatu. Dhibeewwan mallattoowwan kana qabaachuu isaaniif yoo guyyaa 14tti mallattoon qabu yoo ta'e gara maatii isaaniitti deebi'u jechuudha yookaan immoo achi baafamanii isolation center jennee immoo kan qopheessinee jira fakkeenyaaf Finfinnee kana keessa iddoo 10tti gamoowwan haaraa ta'an siree galchinee bakka namoonni mallattoon irratti mul'ate. Haga adda ba'anitti achi ture jechuudha. Amma shakkiin nama keessa jiru qorannaan kun amma iddoo tokko qofatti gaggeeffamaami akka biyyatti. Amma rakkoon jiru sani namoonni kun immoo fakkeenyaaf namoonni guyyaa hedduu erga turan booda nama keessaa bahati kan jira warri asiin dura sababa sirriitti wanni kun hin facaane jettanii shakkiin hin jiru akka ministeera keessanitti. Sirni keenya waan ta'u hunda argachuu waan hin dandeenyeef baadiyyaa keessa karaa nuti hin beekne hin galeera moo hin galle kan jedhu kana ilaaluun barbaachisaadha. Amma irra teenyee murteessuun ulfaataa ta'a. Kanaaf kan nuti yaadne tokko amma akka biyyaatti Public Health Institute'n dhaabbanni qorannoo fayyaa haga ammaatti namoota 300 ol qoratee jira. Kan qoratame kana keessaa nama 11 haga ammaatti pozitiif akka ta'e har'a isaa booda kanarraatti immoo namni biraa dhufuu danda'a ammas qoratamaati kan jiru hin beekamu. Kan shakkaman baay'eetu bakka adda addaa taa'ee jira isaan keessaati ammoo akkanuma kan nuti arganne teestiin kuni qorannaan kuni istaandardii mataasaa qaba bakka hundaa kaa'uun ulfaataadha. Vaayirasiidha waan ta'eef vaayirasiin kun seeraan hin hojjetamu taanaan maashinichis maashinii baay'ee expensive ta'edha seeraan hin qabamu taanaan ogeessuma fayyaatti illee riskii mataasaa hin qabaachudha. Maashinii meeqa jira? Maashiniin ammaaf maashinii 10 kan nuti qabnu kuni asuma Finfinnee kana keessa kan jiru. Kanaaf torban kana keessa bakkeewwan 15tti babal'isna. Finfinnee keessa bakka 5 dabalataan hin baay'isna. Naannolee immoo naannolee cimaa ta'an 10 fakkeenyaaf Oromiyaa irratti 2 Amaara irratti bakka 2 akkasuma bakka hunda irratti hin galbuusna waan ta'eef haga ammaatti namnis xiqqaa waan ta'eef babal'inni Afrikaa keessa jirus xiqqaa waan ta'eef maashiniin kunis baay'ee gatiin isaas olaanaadha. Reejentiin kiitiin kunis ulfaataadha waan hojjetamu waan bakka hundatti. Maashinoonni kun duruma biyya keessa turan moo haga rakkoon kun uumame? Maashiniin kun turanii jiru. Maashinootuma kanaan dura HIV'f vaayirasii adda addaaf itti fayyadamnu garuu riikaalibireet ta'uu qabu kiitiin reejentiin immoo qobaattiin dhufa. Reejentiin kun gadheen gaddaa jaakmaanii karaa inisheetiif muummicha biyya keessa nu galchee jira jechuudha. 20 reejentii 20 galee jira. Kanaaf torban lama keessatti 20 qorachuuf humna qabna jechuudha yeroo ammaa kana. Amma meeqa guyyatti namni tokko amma uf beekuudhaaf hin qabaaf hin qabu hangam itti fudhata qorannoodha? Funyaan keessaati kan saampiliin kun fudhatamu yaa'u vaayirasiin kun funyaan keessa jira waan ta'eef duubarra deemanii karaa funyaan
seenaan kana galameeti kan fudhatamu sa'aatii 6 keessatti qorannoon isaa hin beekamaa jechuudha. Yoo negatiif ta'e yoo pozitiif ta'e garuu irra deebi'ama. Allama irra deebi'ee hojjetama. Guyyaa tokko fudhachuu danda'a. Nama tokkoof kana fudhata jechuudha. Garuu nama san duwwaa miti kan nuti ilaallu akka namni sun pozitiif ta'etti namni sun eenyu wajjin wal tuqe jennee contact tracing kan jedhamu namoota nama sana wajjin tuttuqaa qaban yoo xiqqate nama 30 kan namni tokko wal tuquu danda'u. Kanaaf duubatti deebinee nama namni sun tuqe pileenii keessatti haa ta'u, lafa gabaattis haa ta'u, mana isaatti haa ta'u, qe'ee jiraatuttis haa ta'u, nama sana gaafachuudhaan duubatti deebinee sirriitti sakatta'an jechuudha. Isaan sunis namoota biraa ammas tuqanii ta'uu danda'a. Haala kanaatiin nama haga 1,000dha kan amma bira geenyee jirru. Kanaaf sun immoo taansii hojjetamaa jechuudha. Guyyaa 14 tursiisuun kun maaliif fayyadamu namootaaf ifa ta'uu waan qabuufi namni tokko sa'a gana keessatti qoratamee beekamuu yoo danda'e guyyaa 14 maaliif tura moo dhibichatu guyyaa 14 guutuutti hin mul'anne moo sababni daangaan guyyaa 14 kun maali? Sirrii dhagaa dhibeewwan vaayirasiiwwanii fi baakteeriyaawwan adda addaa kun yeroo itti qaama namaa keessa turan yeroo mataa isaanii qabu. Vaayirasiin tokko guyyaa 3tti nama keessaati yookaan nama sana miidhee yookaan namichi fayyee keessaatti ba'uu hin danda'a. Tokko immoo guyyaa dheeraa fudhachuu danda'u. Vaayirasiin koronaa kun nama tokko keessa galee haga namni suni simbitamii agarsiisutti yookaan immoo haga qaama isaa keessaatti dhibeen sun bahutu guyyaa 14 itti fudhata jechuudha. Namni tokko haga gaafa 14tti mallattoolee agarsiisuu dhiisuu hin danda'a jechuudha. Namoonni baay'een guyyaa 6 guyyaa 7 keessatti mallattoo dhibee kana agarsiisu ho'ina qaamaa utaalloo maaluma kana agarsiisuu danda'u. Garuu hamma guyyaa 14 turuu danda'u jechuudha. Kanaaf guyyaa 14 yeroo tursiisnu yookaan guyyaa 14 kana keessatti namni kun mallattoo hin agarsiisaa jechuudha. Yoo amma 14tti mallattoo hin agarsiisne ta'e dhibee kana hin qabu jennee gara manaatti galchina. Namichi sun amma waanuma mallattoon argisiisaniif achumaan gaggeeffamu moo qoratameeti? Mallattoon agarsiisne taanaan hin qabu jennee fudhachuu dandeenya. Guyyaa 14 erga eegneeti guyyaa 14 caalaa vaayirasiin kun qaama namaa keessa turuu hin danda'u. Guyyaa 14tti yookaan dhukkubsachiisaa yookaan qaama isaa keessatti discharge ta'a jechuudha akkuma dhibee kamiyyuu vaayirasiin kun. Kanaaf hanga 14tti hin eegama yoo mallattoo agarsiise laaboraatooriitiin mirkaneessina jechuudha. Mallattoo agarsiisee mirkaneessine mallattoon isaas kan qufaas ta'uu danda'a, michii sombaa yookaan immoo nimooniyaa akka jennus dhibee biraas ta'uu danda'a waan ta'eef kan qorataman nama hunda qorachuun sirrii miti. Amma hawaasni keenyas kan beekuu qabu namni hundumtuu of shakke hundi kan qorannu yoo ta'e keessaa ba'uu hin dandeenyu. Biyyoonni guddatanis akkasiin godhe. Kan qoratamuu qabu nama mallattoo koronaa wajjin wal fakkaatu kan qaban jechuudha. Isaan kan qorannu koronaa moo koronaa miti kan jedhu adda baasuuf. Kaan garuu mallattoon qabu taanaan guyyaa 14 eegna haga guyyaa 14tti mallattoon finne taanaan nagaa ta'achuu namni kun koronaa isin barbaachisu gara mana isaatti deemuu hin danda'a jechuudha. Hayyee odeeffannoo hagammaa jiruun amma wantoonni garaagaraa ni ka'u miidiyaa hawaasarra wanni deemu ni jira. Namoonni kun wal tuttuqqiin kun haga godinaaleetti wanni deeme jedhamu hin jira. Inumaayyuu iddoo tokkotti kan ambulaansii keessaa utaalilleen hin jira odeeffannoo jedhu hin jira. Wanni kun hagam naannoleerraa odeeffannoon jiru kun hawaasa keessa wanni faca'aa jiru kun hagam dhugaadha. Dhugama hagana bittinnaa heeraayi wanni adda baafattan jira. Eeyyesirri gara jalqabaatti hubannaan hawaasni keenyas dhibee kana wajjin wal qabatee jiru baay'ee laafaa fi sirrii kan hin taane ta'uu irraati ka'ee namni dhibee kana qabu biyya tokkottis akkuma argamaa ture namni miidhuuf ajjeesuuf dha'uuf illee bakka itti deemaa turetu jira jechuudha. Fakkeenyaaf biyya Sudaan keezii jalqabaa namni hin ajjeese nama sana. Keeniyaa keessattis waan akkasii mudatee jira jechuudha. Kanaaf sodaan akkasii waan tureef namni pozitiif jettee ittiin ta'e osoo hin taane shiin shakkamta yoo jette illee namni miidha jechuudhaati kakee yookaan immoo sodaa adda addaati kakee baqachuun baduun kun ture jira jechuudha. Namni tokko akkuma tukaastee ambulaansii keessaatti cabsee deemee walloo kibbaa irratti dhagee qabamee jira. Nama kana to'annaa jala oolchine namoota isa wajjiniin baasii keessa turan nama 70 turani isaanis akka isaan ilaalaman namichis akka ilaalamu ta'e waan gaariin isaa negatiiv namni sun hin qabu ture. Kanaaf dhibee biraati jechuudha. Dhibee wal fakkaatu shakkii irraati kakee malee waan biraa akka hin taane ilaallee jira. Kana malees akkuma beekamu namichi jalqaba namichi Jaapaanii suni naannoo keenya keessa deemeera Oromiyaa keessa deemee ture jechuudha. Godina Arsii dhaqeera aanaa Doddotaa manneen barnootaa 2 dhaqee namoota adda addaa tuttuqee jira. Akka waliigalaatti namni isa wajjin tuttuqaa qabu nama 24 adda baafne namoonni 24 kuni isolation center yookaan bakka addatti baafnee Adaamaa keessatti guyyaa 14 turan yeroo ammaa kana hundi isaanii mallattoo kan fide hin jiru waan ta'eef gara mana isaaniitti deebi'aati kan isaan jiran hundi isaanii nagaa ta'anii. Kanaaf amma garuu hammate uummanni baraa jira waan ta'eef
dhibee akkasii qaba taanaan ofiif maatii isaaf jedhee dhufuu eegalee jira jechuudha. Masmara bilbila sarara 80 bakka adda addaa naannoo adda addaa kan mataa isaanii banatanii jiru achirratti bilbilee mallattoo akkasiin qaba maalaa godhu nama naa ergaa jechaa jira. Kanaaf manarra deemanii nama of shakku nama mallattoo akkasii qabu dhufee ilaalamee miti taanaan mana isaa ture yaadama yoommoo shakkamoo ta'e ogeessonni bira ga'anii gara bakka qophaa'etti fidanii achi ciisee ilaalamee irraati intanii ta'a waan ta'eef amma fooyyee jira. Jalqaba garuu dhugaadhaa baay'ee rakkoo ture. Garuu hojiin keenya guddaan dubartiin umriin 85 ammallee dhibee kanaatiin xiqqoo kan hunda caalaa kan dhukkubsatte isheedha. Ishee wajjinis naannoo Lubaaboorraatti dhufanii akkasuma kan wal argan jiru. Isaanis duukaa deemne namoota 15 adda baafne yeroo ammaa kana naannoo Saala Daarimuutti ilaalamaadha kan isaanii jirani. Hamma ammaatti isaanis mallattoon agarsiisne akkasuma nama dhumaatti tuufuu jenneeti kan nuti yaadnu. Kanaaf nama tokko yoo agarre nama sana wajjin wal qunnamtii qabu hin barbaannaa bira hin geenya. Al takkas bira ga'uu dhiisuus hin dandeenye ulfaataadha. Namichi irraanfachuu danda'a nama eenyu wajjin akka wal arge eenyu wajjin akka wal fuudhe eenyu wajjin akka wal dubbisee irraanfachuu hin danda'a. Namni nama sana wajjin wal beeku hundumtuu of agarsiisuun of mul'isuun barbaachisaadha. Kana booda hawaasni keenya of dhoksuun qabu. Dhibeen kun waan dhoksanis miti ofii baraaramuu biyya baraaruu waan ta'eef namni simuu hin qaba. Sochiin jiru garuu kanaaf nama hedduu leenjisnee bobbaasnee jirra jechuudha. Amma ergaawwan darban harka dhiqadhaa erga jedhameen booda walirraa fagaadhaa erga jedhameen booda ergaawwan kun akka biyyaalessatti darbanii jiru. Gama gammaa qabdanii wanni kun sirnaan hojiirra oolaa jira. Wanni tattaaffiin godhameen jira tola ooltotaan hawaasnis achi booda dhiqatu wanni eegan. Garuu immoo inumaayyuu waan kana faallaa waan ta'u mul'ata iddoo hedduutti namni walitti yaa'ee baay'atee harka faa dhiqataa walirraa fagaatuun hin jiru haala geejjibaatiin wal qabatee. Karaa irratti bahee namni dhiqataa oolu wanni sun immoo faallaa kana ta'innaa jedhanii namoonni kaasanii jiru. Waan kana akkamitti ilaaltanis? Torban lamaaf yoo of qusanne dhibeen kun akka babal'atu yookaan akka hin babal'anne kan taasisu uunu jechuudha. Torban lama keessumattuu torban itti aanu kana keessatti hojiiwwan hojjetaman baay'ee barbaachisaa ta'a jechuudha. Gammaa qabdaniin wanni ta'aa jiru waan babal'isu moo waan ittisu? Haga ammaatti kan nuti ilaalaa jirru bakkeewwan tokko tokkotti wantoonni gaggaariin ni jiru garuu baay'ee muraasa hundas walitti duuchaatti qabnee hin abaarru garuu iddoo baay'eetti akka nuti jennetti deemaati hin jiru. Bakkeewwan harka dhiqannaa baay'een isaanii kan bishaan hin qabne jiru saamunaan seeraan hin taa'u namni seeraan dhiqachuu irratti ammallee hanqinatu jira bakka hundaa jiru. Manneen hojii mootummaa hagami kan isaan kana qopheessanii jiran namni dhiqatee galaa alkoolii godhatee galaa namni hunduu alkoolii bitatee akka inni deemus mana isaa keessa akka inni keewwatu waajjira isaa keessa akka inni kaawwatu yaadata kun ta'an jiru. Manni nyaataa keessattuu garbaanii agar namni akkaataan wal bira taa'ee wal hammatee kan deemaa jiru. Sirrii miti kun hamma ta'ee harka wal fuudhuun kun xiqqaatee jira inni gaarii ta'ee garuu sana wajjin wal qabatu wantoonni hedduun immoo kan laalamuu qaban ni jiru. Taaksii keessatti ammallee namni overiidha kan fe'aa jiru kunis sirrii miti. Keessumaa immoo tiraanspoorteeshiniin kabaaburaas haa ta'u kan gara godinaatti gara naannoleetti gaddeeman kun mataan isaanii iyyuu ammallee tarkaanfiin cimaan irratti hin fudhatamne namni utuu dhaga'uu didaati kan jiru waan ta'eef isa kana ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Torban lama torban sadiitti of qusannee kan hojjennu yoo ta'e bu'aansaas hagasuma bareedaa ta'a waan ta'eef taajjabbeen nuti qabnu gama ummataatiin wantoonni kun hojiirra ooluu irratti hanqina guddaatu jiraadha. Meeshaalee itti fayyadamanii jira harkatti kan diratan yookiin kan funyaaniif afaanitti namni akkanuma namni nagaa afaanitti dirateetiin deema. Meeshaan kun yeroo ta'e wayii tajaajila booda immoo rakkoon kun yoo hammaate dhabamuus danda'a ogeeyyiinuu dhabuu danda'u yaaddoo akkasii biyyoota biroo irratti kan mudate kan waan ta'eef kanarratti maal wanni isin gorsitan dhugamatti ergaan kun karratti sirriin bira gaheera namuu bitatee diratee kayaa'u yoo ta'e akkasitti hin gorfama. Amma uummanni akka godhu kan nuti gorsinu dhaabbilee fayyaa keessatti ogeessonni fayyaa akka isaan hojiirra oolchuu qaban kan nuti gorsinu haguma beekne jechuudha. Guyyaa guyyaatti qorannoon kan agarsiisaa jiru qorannoowwan gurguddaa 10 akka addunyaatti fudhatamoo kan ta'an bakka cimaaraatti kan dhufanii jiru waan haaraa baay'eetu vaayirasii kan hojii wal qabatee dhufaa jira jechuudha. Haga ammaatti beekumsa qabnuun vaayirasiin kun tuttuqqaa harkaatiin namni dhibee vaayirasii kana irra jiru harka isaarra vaayirasiin kun bakka adda addaatti hin ta'a waan ta'eef nama biraa yoo harka fuudhe yookaan baay'eetti siiqee harka isaatiin namni sun immoo ija isaa afaan isaa funyaan isaa yoo tuqe kan dhibeen kun keessumattuu funyaaniif ijaan dhibeen kun salphaatti harka keenya irraatiin seena waan ta'eef namni qulqulleeffachuu fuula isaa tuquu dhiisuu alkooliitiin harkatti dibachuu kana gochuudha kan qabachuudha yeroo rootiin. Kanaaf namni fees maaskii yookaan immoo golgaa afaanii kana godhachuu qabu kanarra saayinsii jirurra dhaabbannee yeroo laallu nama yookaan qufa'u utaalloo kan qabu kan of shakke
dhibee kanas haa qabaatus haa dhiisus garuu kan qufa'uu fi funyaanii afaan isaa keessaatii wanti bahu yoo jiraate of eeggachuu qaba godhachuu qaba. Ogeessonni fayyaas shakkii akkasii ofirratti qaban yoo godhatan yookaan immoo bakka keessumattuu hospitaalonni namoonni hedduun siin jira waan ta'eef bakkeewwan muraasa ta'etti bakka godhamuu qabu ta'uu godhatan rakkoo hin qabu. Kanarraa kan hafe namni nuti tajaajila kenninuu fi dhibee kana kan qabu yoo ta'e namni nuti duukaa jirru dhibee akkasii kan qabu ta'e ofiifis eeggachuu waan qabnuuf godhachuu hin dandeenya jechuudha. Yookaan bakka baay'ee shakkamutti fakkeenyaaf mana amala sirreessaa keessatti hospitaalota keessatti eerpoortii keessatti namni qufa'u jira taanaan hin shakkina taanaan yoo godhanne waan rakkoo hin qabu jechuudha. Garuu akkasumatti guyyaa makaanee lafuma nagaa keessatti iddoo hojiitti magaala keessa yeroo deemnutti bakka rakkoon akkasii namni akkasii hin jirretti kan godhannu ta'e sirriis miti dabarsuu danda'a jedha. Qorannaan tokko tokko immoo haala malee golgaa afaanii kana godhachuun dhibee kana dabarsuuf carraa hin banaa kan jedhu qorannaa adda addaa dhufaa jira waan ta'eef ammaaf of eeggannaa kan gochuu namni utaalloo qabu hin jiru taanaan of hin shakkinu taanaan hin barbaachisu. Biyya hundatti keessiin dabalaa jira waan ta'eef of eeggannoon keenya cimuu qaba. Namni lakkoofsa murteessoo sun taane mana akka gadi hin baane namni mana isaa haa turu yoo barbaachisaa ta'e duwwaa gadaa ba'u innis kan gad ba'u maaliif nyaataaf wanta lubbuu isaa barbaachisuuf yoo ta'e malee erga barnoonni cufamee erga wanti baay'een cufameeti namni gad ba'uu qabu. Manneen nyaataa manneen dhugaatii muraasa baay'ee barbaachisoo ta'anii fi suuparmaarkeetii adda addaa yoo ta'e malee waan biraallee akka banamu nuti hin barbaannu jechuudha. Haa ta'u malee faallaa kanaatiin waan deeman ni jiru wanta nutis dabaree agaru. Ministeeronni adda addaa leenjiiwwan adda addaa gaggeessuun hin jira. Dhimma koronaa kanaaf illee yeroo nama walitti qaban nama bakka tokkotti walitti baay'isuu nama 15 haa ta'u namni wal bira taa'ee walitti hafuura baafannaan salphaatti darbuu hin danda'a jechuudha. Wal tuttuquu of eeggannaa dhiisuun kun bakka baay'eetti argamaa jira. Akkasuma miidiyaaleef yeroo ibsi kennamu namni baay'ee walitti heddummachuun kun hin jira. Kuni namni dafee waan baratu waan qabatu waan ta'eef waan sirrachaa adeemudha. Kanarraati kana leenjiiwwan kamiyyuu yeroo ammaa kana akka dhaabbatan kallattii kennee jirra. Gareen kana qoratus hin jira waan ta'eef bakkeewwan waan akkasii mudatu irratti nuti jala deemnee nuti mootummaafis kan ibsinuu fi qaamni kallattii taa'e kana kan hojiirra oolchu qaamni nageenyaa hin jira waan ta'eef isaa wajjiniin baay'ee walitti siqnee hojjetaa jirra kan duukaa buunu ta'a jechuudha mallee. Amma ogeeyyimmaan keessan tokko tokko miidiyaa hawaasaa irratti illee warri barreessan sodaa qaban warri barreessan ni jiru. Aktiivistoonnis qaamoleen hawaasaa garaagaraa haga deemamuu qabu haga sodaa isaa kan mootummaan socho'an jiru. Ministeerri fayyaas hagamuu ogeeyyiin keessan hubannoo qabu sadarkaadhaan kan jiran dhibee kanaaf qophaa'ummaan isaan qaban hagami. Isaan ufittisaa namoota biroo akka ittisan gochuu irratti illee hagam deemamee jira. Gama kanaan komii isinitti dhiyaata. Komii kana ni fudhattu moo hin fudhattan? Dhugaadhaa fudhachuu qabna komii hin fudhanna. Maaliif hojjette dhibeen kun haala kanaatiin babal'ates hin beeku. Weerarri idil addunyaa ta'e akkas yeroo gabaabaa dhiyeenya kana keessa mudatee hin beeku. Dhugaadhaa weerarri adda addaa weerarri kan koleeraa kan shiftoo kan maarii bakka adda addaatti hin ka'a. Sarkaa kanatti yaaddessaa miti. Bakka murtaa'attidha. Hojjennees bakka baay'eetti sirreessinee hin beekna. Garuu immoo kan ammaa kun karaa nuti eegneen kan dhufe. Waan amma jechaa jirru kana duwwaa sun taanee dhiyeessiiwwan adda addaa namni hedduu yoo dhukkubsate bakki ciisichaa hin barbaachisa hospitaalonni gurguddaan ni barbaachisu isteediyeemii guddaa kana gara hospitaalaatti jijjiiruun danda'ama ta'a addaraashaa milineema addaraasha kan jedhamu kana gara bakka ciisaniitti jijjiiruun hin danda'ama sadarkaa kanatti qophiin keenya bal'aa miti garuu waan jalqabne immoo hedduutu jiru jechuudha yeroon isaas yeroo gabaabaa ta'uu irraati ka'e. Weerarri kunis sadarkaa Afrikaa sadarkaa guddaatti babal'achuu danda'a ka jedhu yaadni akkasiis baay'ee waan hin turreef. Kanaafuu of dagannaan isin bira siin jira jechuudha. Dagannaan sadarkaa caasaa fayyaa fi caasaa fayyaa duwwaa sun taane caasaa fayyaa wajjin immoo hojii fayyaa duwwaa miti mootummaanis seektarii hundumtuu fakkeenyaaf waa'een bishaanii waa'een ibsaa waa'een dhaabbilee qulqullinaa dhiyeessan kana seektara fayyaatti ala jechuudha. Akkasumas immoo daldaltoonni waan sirriin goonillee ni jiraatu. Isaan kun seektara fayyaatti ala jechuudha. Qindoominni kun isaan qina hin qaba. Kanaaf amma ajandaan kun ajandaa dhugaatiin nutti dhufaa jiru kan akka walii galaatti hubatame waan ta'eef dagannaan akka jiru beekamaadha. Garuu sana immoo dafnee kophaa goonee keessaa bahuudhaaf waan bal'aa amma jalqabnee akka jiru immoo uummannis akka nu hubatu barbaanna. Akka Itoophiyaatti isin akka ministeera fayyaatti waan adda baaftan uummata Itoophiyaa kana keessa yoo hammaate hagana qabuu danda'a yookaan immoo hagana tambisuu dandeenya. Hojii amma hojjennu hagana ittisna hangana to'annaa yoo humna ol ta'e immoo hagana deemuu danda'a. Ka'edhu wanni qorattan jira. Amma sana qorachaa jirra garee guddaa keessumattuu namoota riisarchii adda addaa hojjetan dhibeewwan adda addaa dhibee weerara adda addaa irratti kan dura hojjetaa turanii fi yuunivarsiitiiwwan adda addaa irratti nama 20 ol ta'u walitti qabnee kan akka isaan qoratan gochaa jirra. Seenaariyoo sadiitiin adda baafnee jirra.
Seenaaroon ni cimaa namarratti hojjetaa jirru the worst hamaa akka ta'e nu qaqqabuu danda'a akka kan xaaliyaanii kana jechuudha keezii akkasii jennee fudhannee jirra. Sadarkaa lammaffaatti immoo giddu galeessa irra kan biyyoota baay'ee hin miidhamne garuu immoo miidhaan amma ta'e giddu galeessaan isaan irra qaqqaban kan isaan nu qaqqabuu danda'adha. Inni seenaaroon tokko immoo haala amma jiru kanaan keezii muraasa dabaluu danda'a garuu koonteen gochuu qabuu hin dandeenya akka babal'anne keessumattuu yoo ta'e naannoo Finfinnee kana keessa malee gara naannoleetti akka hin deemne jennee bakka sadiitti qoonnee haala kanaatiin qabannee ta'e kan nuti jirru kana wajjin wal qabatee qabeenyi nu barbaachisu maali haala kamiin hojjechuu qabna uummanni akkam gochuu qaba gara fuulduraa haga akka waliigalaatti state of emergency yookaan immoo labsii muddamaallee haga deemuutti gochuun danda'ama jechuudha heera mootummaarras hin jira isaa ol kan nu cinqu eessa ciibsinaa namni hedduu yoo dhufeedha kan jedhu. Hospitaalonni keenya humni isaanii durumas murtaa'aadha. Akkasumas immoo qorichi tajaajila hedduun ni kennama. Ogeessa fayyaa sadarkaa sanatti bal'aa qabnaa akka jiru kanas ilaalaati kan jiru. Kanaaf amma waan jalqabne jira. Fakkeenyaaf yeroo gabaabaa kana keessatti ogeessa 500 ol leenjisnee kontiraataaf ji'a 6 qaxarree jira. Dhibeen kun ka'es ka'uu dhaabatis ji'a 6 kan nu gargaaran leenjisnee reedii goonee qopheessinee jirra. Inni guddaan nama tajaajila tola ooltummaa irratti hojjetaa jira. Naannoleenis eegalanii jiru. Akkasumas waldaa qaxxaamura diimaa Itoophiyaa wajjiniin taane tola ooltummaa bal'inaan biyyoota biraatis kana godhan malee mootummaan ofii isaa hin danda'u tajaajila tola ooltummaa amma leenjii namootaaf kennaate kan nuti jiru dhibeen kun yoo akka tasaa sadarkaa jenne sanatti garmalee ol guddatee jechuudha. Odeeffannoo sirrii mootummaan kennaa jira jedhanii namoonni shakkanii jiru jechuun waan kana mootummaan nu dho'isinnaa'u dubbiin kana jala caalaa jabaatuun ooltuu nu dho'isanii haala jiru ni odeeffannoo guututti nu kennaan jiru. Dhibeen kun akka babal'atetti garuu mootummaan akka dhoksuu barbaadetti namoonni yaadan ni jiru. Wanni kun ni jira jettanii addu isii wanni dho'isitan ni jira. Nuti otoo ta'ee dhibee kana sirriitti ol kaasne namni akka xiqqoo bilcheessee yookaan itti dhagahame akka fudhatu kan nuti barbaannu akka sodaatu kan nuti barbaannu kana yaa ogaa uummanni keenya rakkoon uummata keenya namni yoo sodaatu waan godhu wallaala of eeggachuurra wanta hunda abdii kutatee kan caalu dhibeen kun akka babal'atu akka hin taasifneef sodaanna malee gaggeessaa sarkaatiin jiru paanik gochaa jira. Gaggeessaan akka sirriitti sodaatu. Dhibeen kun dhufa jennee itti maata kan nuti jiru jechuudha. Uummataaf garuu sarkaa kanatti uummanni keenya hagam qaroomee hagam wanta hunda hubataa jennee ilaalles immoo rakkoodha. Namni hedduun baadiyyaa keessa akka jiru sooshaal miidiyaa kan of harkaa hin qabne hin jira. Miidiyaalee sirriitti kan dhageenyas jiraachuu hin danda'a. Sarkaa qonnaan bulaatti sarkaa masaaf galutti sirriitti ibsuun barbaachisaa hin ta'a jechuudha. Maaliif namni si sodaatee harka maratee kan taa'u yoo ta'e dhibeen biraan fixuu danda'a. Beelli dhufuu danda'a ijoolleen miidhamuu hin dandeesse jechuudha. Kanaaf wanta hunda akka mootummaatti waan baay'ee miizanaan madaallee ilaaluun barbaachisaa waan ta'uuf malee mootummaan waan dhokse gonkumaa hin qabu ministeerri fayyaa guyyaa guyyaatiin wanta argannu keessumattuu namoota poozitiif ta'an guyyaa guyyaatiin ibsaati kan nuti jiru guyyaa guyyaa dhufaan jiranii guyyaa lammaffaatti dhufan isa guyyaa sadaffaarra dabaleetti kan ibsaa jiru. Kana hagam ministeerummaan fayyaa kunuu gadi bu'ee hundi irraa dhibee kana guyyaa guyyaadhaan adda baasee humni akkasii jiraadha dafee odeeffannoo kana argatuudhaaf kan dhokateen jiruudha kan irra hin gahamin. Dhugaadha kana gamaal kan nuti gochaa jiru naannoleen amma cimanii hojii keessan galan taasisuudha. Ministeerri fayyaa ministeerri fayyaa as jiru kana hunda bakka hunda ga'uun itti ulfaataadha. Garee isaan deeggaru ergaa jirra. Haga godinaatti garee ministeera fayyaa fi dhaabbata qorannoon instituutii keenya irraati gareen hedduun gad bu'ee naannoo fi godina akka isaan deeggaran gochaati kan nuti jiru. Inni guddaan garuu sarkaa naannootti hooggansi naannoo pirezidaantiin naannoo dhimma kana qabachuun barbaachisaa ta'a. Biiroon fayyaa naannoo irra jiranii caasaalee isaanii seektaroota adda addaa wajjiniin ta'anii wanti naannoo irra jiru gara godinaatti akka darbu godinni gara aanaatti akka darbu yoo xiqqate sarkaa godinaatti buufanni fayyaa 2-3 namoonni dhibee akkasiitti yoo qabaman bakka itti yaalaman akka qopheeffatan itti himnee jirra jechuudha. Godina amma sarkaa godinaatti gad buusuuf carraaqaatti kan nuti jiru rispoonsii kana haala ittiin ragaa saggannu jechuudha. Guyyaa guyyaatti kan nuti goonee dhibeen kun nimooniyaa yookaan michii sombaa wajjin wal fakkaata baay'ee wal fakkaata. Kanaaf nama biyya alaa dhaqee dhufee wajjin walitti dhufeenya qaban kan ho'ina qaama isaanii ol ka'e yookaan immoo namoota utaalloo qaban ho'ina qaamaa qaban mallattoo wal fakkaatan qaban dhaabbata fayyaa hundatti gad buufnee jira. Namoonni mallattoo akkasii qaban riippoortaa ta'an jennee jira. Amma namni gara biraatiin of hin dagachiisu fakkeenyaaf nama alaatti yoo waliin arginan qulqulluudha jedhee akka jiraatu hin taasisan. Maal kan nuti goone namoota alaa dhufan kana nama wal qunname qofa akka amma barbaadamaa jiru. Keeziin kan nuti define goone keezi definition jenna akkaataan itti namoonni shakkaman maal namoonni shakkaman kan jedhu waan lama keenya tokko nama biyya alaa wajjin qunnamtii qabuu fi fiivar yookaan ho'ina qaamaa qabu tokko kana
goone. Inni lammaffaan immoo nama ho'ina qaamaa or jennee yookaan jennee jechuudha. Ho'ina qaamaa akka qabu hanqina nyaata nyaachuu kan isa jibbisiisaa jiru utaalloo gogaa ta'e akka qabu jennee kana keessaa tokko jechuudha. Dhugaadha akkuma jettee kan biyya alaas yoo dhiisne kan biyya keessaa duwwaatti yoo deebine isa biyya alaas dagachuu hin dandeenya. Maaliif haga ammaatti kan nuti agarre namoota biyya alaa wajjin wal qaban. Local transmission yookaan Itoophiyaa keessatti baadiyyaa keessatti bakka adda addaatti namaa namatti carraan darbuusaa haga ammaatti baay'ee faayindiingiin dhufe waan hin jirreef ammaaf fookasiin keenya guddaan namoota biyya alaa gara taa cimsinuu jennee yaadne. Isaan irra darbee uummata keessa gallaan nurra galagaluunsaa sinafu suni. Inni guddaan garuu amma kan sodaan keenya alaa ka dhufu irratti. Biyyoonni hedduunis akkasii kasaan ta'an. Otoo isa keessaa hojjetanii alaatti dhufee keessatti nam'e jechuudha. Isa alaaf xiyyeeffannaan kennin. Biyyoon tokko tokko immoo isa alaa irratti xiyyeeffatan isa keessaa dagatani. Kanaaf keezii wayii karaa ta'e galee karaa isaan hin beekne galee erga uummata keessa baay'ee deemee booda maxaalaan akkasii kate erga uummata keessa waliin ga'ee booda kan isaan argan jechuudha. Kanaaf amma nuti lamaan isa hojjechuun barbaachisaa ta'a jennee jira. Keessumaa immoo namoonni nimooniyaa yookaan michisombaa qaban kuni dhaabbilee fayyaa hundarratti akkasaan riippoorti ta'an goonee jira. Sana guyyaa guyyaatti ilaalaa jira. Ka guyyaa 30 ammoo harkaa qabne jechuudha. Dabalaa jira xiqqaataa jira jennee ilaalaa jira. Xaaliyaan keessatti katee guyyaa guyyaatti namoonni michisombaa qaban kuni dabalaa dhufe isaan garuu hin hubanne. Akkasumatti nimooniyaadha jedhanii kan yaadaa turan jechuudha. Amma kanaaf kan waggaa darbee siin qabna, kan ji'a darbee siin qabna, kan ji'a kana wanta ol dabalee jira jennee dhaabbilee fayyaa keessumattuu kan Finfinnee sirriitti xiinxalaa jira. Hospitaala 10 Finfinnee irratti qabnee guyyaa guyyaan ilaalaa jira. Namooti nimooniyaa jedhanii yaalaa jiran nu erganii jechuudha. Kanaaf wanti dabalee hin jiru. Otuu bakka wayii tokkotti spaayikiin jirate dabaluun argameera taanaan naannoo sana waatu jira. Izar koronaa ta'a yookaan waan biraa ta'uu danda'a kana hordofaate karaa kana kan nuti amma waraqaa argataa jiru jechuudha. Kanarraa kan hafe caasaan fayyaa haga gandaatti ekstenshiiniitti haga ekstenshiin orienteeshinii kennamee jira. Namoonni mallattoo akkasii qaban akka isaan adda ba'an taasisu. Ergaa gorsa adda addaa kennuu duwwaa osoo hin taane gurmaa'insa uummataa wajjin waliin ta'anii namoonni kun akka isaan dhufan. Akka isaan dhaabbata fayyaatti dhufaniif akka isaan sakatta'aman kan baay'ee sodaachifaman yoo ta'e garuu hospitaalli yoo xiqqaatti sireeshan qopheessee jira hospitaalli hundi jechuudha akka biyyaatti akka jiru sireessan irra taa'anii achirratti ilaalamanii sakatta'amanii yoo baay'ee kan shakkaman yoo ta'e saampiliin isaanii fudhatamee gara giddu galeessaatti dhufee sitti qoratamee deebiinsaa bilbilaan kennamaaf jechuudha rizaaltiinsaa. Kanaaf waan akkoote hin jiru dhugaadhaa humni keenya haga waa hunda al takkaatti argachuudhaaf humna gahaa qabna dhugaadhaa wanta hojjetaa jiru hin jira suni cimaa deema malee ammatti wanta hundaa gahaadha jennee hin kaasnu garuu torban tokko lama keessatti humna kana guutuu amma gara gadiitti hin horanna jenneetti kan nuti yaadnu namni hundumtu sarkaa weeraraatti dhibicha akka hubatu hin goone malee nam tokko ogeessi fayyaas uummatuma keessaa dhufe waan ta'eef waan uummanni yaadu kan yaada ogeessis bakka tokkotti hin dhufu yoo dhufes nu hin miidhu kan jedhu kun hin jira jechuudha. Ogeessi fayyaas al takka kan of kennanii halkanii guyyaa hojjetan kan baay'ee isaan galateeffannu jaqnoota akka jedhan ogeessa hin qabna. Garuu haguma sanaa immoo kan sodaatee illee kan itti bu'us kan sodaatus immoo hin jira jechuudha. Nam tokko mallattoo akkasii qaba taanaan itti qullee kan sodaatus hin jira kun sirrii hin ta'u jechuudha. Ogeessii fi raayyaan isa biyyaa tokkuma uummata fayyisuudha sunis uummata wayirraa baraaruu waan ta'eef hojii boonsaa jalqaban kana immoo itti fufuun gaarii ta'amu ogeessaati sodaachuurra rakkicha fuuldura dhaabbannee chaalenjii kana fees goonee keessa ce'uutu nurraa eegama jechuudha. Yeroo itti aanu kana keessatti tokko karaa babal'ina vaayirasichaa wal qabatee waan as deemu waan eeggamu torbeewwan itti aanan kana keessatti akka isin qorataa jirtanitti adda baasaa jirtanitti waan eeggamu maali? Tarkaanfileen immoo fudhatamuu qaban maal fa'aa fudhatamuu malanii yookiin fudhatamuuf kan ta'uu danda'an jedhamee yaadamu maal fa'i? Iyyeen egaa akkuma dura kaase egaa maal ta'uu danda'a kan haala idil addunyaa haala Afriikaas ilaallee biyya keenya kana keessatti maaltu dhufuu danda'a Itoophiyaa kana keessa kan jiru baay'ee ilaalaa jira. Keeziin kan dabalu yoo ta'e jalqaba kan dabalu Finfinnee keessatti. Finfinnee keessatti karaa nuti dhiyeenyaan dabaluu danda'a. Haalli mijataan immoo jira. Maaliif hojjete tokko haaluma jiruuf jireenya uummata keenyaa kana Finfinnee keessatti bakkeewwan baay'ee koosii ta'an qulqullina hin qabne namni bakka itti heddummatu namoota daandii irra bulan kana fudhachuun hin danda'ama. Kuni bakkeewwan qulqullina qabaniif mana tokko keessatti fakkeenyamma bakkeewwan tokko beekamaadha. Namni hedduun kutaa tokko keessa kan jiraatu. Kun baay'ee mijataadha vaayirasii kanaaf jechuudha babal'ina kanaaf. Finfinnee keessa garmalee ol ka'uu danda'a. Finfinnee keessaati immoo suuta jedhee gara naannolee magaalota naannoo Oromiyaa magaalaa naannoo addaa kana keessa jiranitti bal'inaan deemuu hin danda'a jechuudha. Akka jedhee gara naannoo hundatti hin deemaa karaa jedhuutiin kan nuti keenya jirru keezinis haaluma kanaatiin dabalaa deemaadha kan tokko keenya jirru jechuudha. Dhaabbilee fayyaa keenya qopheessuu irratti waan bal'aa hojjechuu qabna. Ammas hojiin guddaan keenya kana dhaabbileen fayyaa hundumtu hojii biraa cufnee kanatti deebi'uu dandeenya ta'a. Dhibeen kun garmalee babal'annaan waan hunda cufnee
hospitaalonni hundumtuu bakkatti koronaan yaalamu. Sadarkaa sanitti amma hubannaan jira. Eeyyeen kana leenjii bal'aa kennaati kan nuti jiru dhaabbileen hundumtu akka qophaa'an gochaa jirra. Al takkaatti hunda bira hin ga'u waan ta'eef Finfinnee keessatti amma hospitaalota 2 qopheessinee jira bakkatti namoonni kun yaalaman. Siree hamma 1,000 qopheessaa jira namoonni kun asitti yaalamu. Ammaaf naannoo irratti yaallu Finfinnee irratti eegalla. Gara naannootti gad bu'aa deemna jechuudha. Simptomii isaa dhufnaan mallattoon akkasii dhufnaan naannoleen hatattamaan tajaajila kan dhaabanii akka isaan hojii kanatti galan gochaatti deemna jechuudha. Amma namoonni tajaajila adda addaa dhufan dhaabnee jira hospitaalota hedduurraati kan yeroo kennuu danda'u. Opereeshinii yeroo kennuu danda'u. Ammaaf kan fudhachaa jirru emerjensii adda addaa fudhachaa ta'e kan nuti jiru akkasumas da'umsa wajjin wal qabate waan emerjensii wajjin wal qabate yoo ta'e malee isa kan fi namoota amma sukkaaraa dhiibbaa dhiigaa kan yeroo rootiin dhufan namoota HIV TB dhukkubsatan irraa kana feesa kan xiqqeessaa jirra jechuudha. Namni ciisee yoo ta'e akka ba'u sireerraa gochaa jira. Sireewwan akka nuu jiraatan taasisaa jira jechuudha. 7-2-3 uummannis kan nu hubachuu qaba akka tokkotti tajaajilli yeroo dhowwamu maaliif kan jedhu kana kan akka ta'e hubachuun barbaachisaadha. Kan agreessiivliin hojjenna meeshaalee yaalaa hedduu amma namoonni kun oksijiinii barbaadu. Nama 100 keessaa namni 15 oksijiinii barbaada dhibee koronaa kan namni qabame jechuudha. Kanaaf biyya keenya keessatti immoo kanaa olis ta'uu danda'a. Maaliif namni humni dandamachuusaa laafaadha namni keenya. Xumura irratti gabaabsitanii wanni hafuu hin qabu ergaa tana dabarfadhuu qaba jettan yoo jiraate. Inni guddaan hawaasni keenya ergaawwan adda addaa fudhatee hojiirra oolchee mootummaa cinaa dhaabbachuun seektara fayyaa cinaa dhaabbachuun baay'ee barbaachisaa ta'a. Hawaasni keenya kana sirriitti hojiirra oolchuudha wanta jedhame hunda yeroo muraasaaf of adamnee hojiirra oolchuun baay'ee barbaachisaa hin ta'a. Of qusachuun dhaga'uun barbaachisaadha tokkoffaan. Lammaffaan hooggansa seektara fayyaa duwwaa osoo hin taane hooggansi mootummaa gubbaa hamma gadiitti amma ajandaan koronaa caalu hin jiru jechuudha. Asirratti xiyyeeffachuun baay'ee barbaachisaadha. Bajeta qabnu hunda asirratti fiduun baay'ee barbaachisaa hin ta'a jechuudha. Waan biraa irra caalaa xiyyeeffannoon guddaan kanaaf ta'uun barbaachisaa hin ta'a. Ganamaa galgala dhibeen kun maalirra jira, addunyaan maalirra jirti, maaltu ta'uuf deemaa jira, akkamitti haa qophoofnu kan jedhu koreewwan sadarkaa adda addaatti jiran hooggansi cimee qabachuun barbaachisaa ta'a. Ogeessonni fayyaa keenya kan halkanii guyyaa hojjetan waan gaarii kan hojjetaa jirtan ni jirtu ni beekna jabaadhaatiin jechuu barbaanna. Kana caalaallee dhibeen kun yookiin eessaa deemte naannoo tokko naannoo biraa deemuudhaan hospitaala tokko hospitaala biraa deemuudhaan of kennitanii ofis eegaa hawaasa keessaniif haaluma baratameen cimtanii akka hojjetan ergaa kee kan hin dabarsu. Dhumarratti miidiyaaleen keenya OBN dabalatee hojii gaarii hojjetaa jirtu. Garuu kana caalaa wantoota haaraa fudhachuudhaan odeeffannoowwan adda addaa fudhachuudhaan uummanni keenya karaa onnatee dhaga'uu danda'uun karaa miira uummataa tuquu danda'uutiin ergaawwan adda addaa dabarsu. Balaawwan qaqqaban sirriitti uummanni keenya akka beeku taasisu. Karaa salphaa ta'e immoo akkamitti akka ofirraatti xiqqeessuu dandeenyu sirriitti gad bu'anii hojjechuu qaamaan wantoota hojjetaman wantoota qophaa'an gad bu'anii qaamaanis ilaala uummanni waan jirus akka inni beeku taasisu mootummaas akka inni amanu taasisu mootummaa hin qophoofne seektarii hin qophoofne jedhe sodaa keessa akka jiru akka galu osoo hin taane waan qabatamaan lafarratti hojjetamee jirus agarsiisa uummannis akka inni hubataa deemu taasisuunis barbaachisaadha kan jedhu hundi keenya lammiin Itoophiyaa hundi namni kaanis dhibee kana ofirraatii qolannee uumaa wajjiniin waaqa wajjiniin taane waaqattis kadhachaa abdii godhachaa wanta nurraati eegamu immoo hunda goone weerarri biyyoota gurguddaa lafatti dabale kuni otuu kana caalaa hin babal'atiin akka dhaabnuuf wal qabannee cimnee akka hojjennu jechuun barbaada. Ayyee ulfaadhaadha Dr. Darajjee Dhugumaa Ministeera Deetaa Ministeera Fayyaa nu waliin dubbii jabduu irratti turtii taasiftaniif maqaa daawwattoota OBN isin galateeffanna. Tole galatoomaa isinis. Egaan kabajamtoota daawwattoota dubbii jabduu kennanarra dhimma vaayirasii koronaa addunyaa raasaa jiru wal qabatee ministeerri fayyaa maal hojjechaa jira akka biyyatti sochiin jiru maal fakkaata kan jedhu turtiin Dr. Darajjee Dhugumaa waliin taasifne kana fakkaata torban keessummaa biraatiin dubbii jabduutiin walitti deebinaa hanga torbaanitti torban gaarii isiniin jecha ana horjamaaliin ture.